Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jirra jirtu isinin jecha baga jiraattan. Akkasuma ammaas warreen nabiyyi keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaami akkamitti cirdiinsaa odoonii fi nuti gurraan dhageenyu, odoonii fi nuti ijaan agarru akkamitti tuqama jettanii warri hadooddan, warri nabiyyi irraa deebiftan alayhi salaatu wassalaami, dantuma teessaniif deebiftanii, ammoo Rabbiin ibidda addunyaadhaa, ibidda aakhiraadhaa, xiqqeenya addunyaadhaa, xiqqeenya aakhiraadhaa Rabbi isinirraa haa deebisu. Bakka jirtanitti hamma dandeessaniin qabsootan isinin jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi isaa Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam, yaa nabii kiyya Muhammad, innaa kafeynaaka almustahzi'iin, warroota si qoqqoosan, warroota gartee si xiqqeessan dawaa qorreef ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkam godhe laata? Seenaa isaa waliin ulaaluudha teenya insha Allahu ta'ala isinin jecha. Akkasuma ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, walaa takun lil khaa'iniina khasiima, namoota gartee diin kana dura dhaabbatee amantii tana waan hin taane jeef isaaniif hin muggudin, isaaniif hin falmin jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammaas Qur'aana isaa keessatti maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu fatamassakumun naar. Warreen lubbuu isaanii if miidhan, warreen arraba isaaniitiin, jecha isaaniitiin, gocha isaaniitiin waan hin taane godhanii amantii tanarra bobbahaniif ati isaaniif hin irkatin, karaa isaanii hin bahinii ji'in Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbata. Saniif insha Allah wani inni isiniin jedhu bahaa dhihatti odoonii fi gandaa fi gandummaadhaan hin qoodamin, akkamitti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami odoonii fi nuti gurraan dhageenyu alaa mar'aa wa masma'in minna, odoonii fi nuti garree nuti dhageenyu akkamitti tuqama kayattanii laffaatan. Isaatu irra taafii miti, isaatti waa xiqqaattiifii miti, inni aduudha. Aduu tana odoonii fi guutuu wal tahee ji'ee ol afuufe waa takkan taatu isin. Eenyuufi kan laffaatan? Mataa keessaniif. Waan Rabbi bira kaayyattaniif. Rabbiin if bira nabi if biratti isinii kaayee kunoo guyyaa san nabiyyi kiyyarraa alayhi salaatu wassalaamii deebiftanii, arra kunoo arra tanaan isinirraa deebisa je'ee addunyaa irrattis aakhira irrattis galata isinii haa kafalun isinii jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi.